Daa'imattiin kun as ciisti durba ta dhalatte rabbaa guddisu. Kanaafuu agamma maqaan baasnee fi isin maqaa baasaa fi maqaa chaanaala gama gamanaatti gadhiisnetti kan namni jaalate keessaanii filannaa jechuudha. Maqaa nu baasa isin koomentii jalatti bareedaa isaa keessaa ilaallee filannaa isinin jenna. Maqaaleen filannee ni jira, isinillee immoo keessaa akka tolu nu filadha. Haga ammaan baasnee fi kun warra isin himne durbaaf dhiirallee ka ta'u adda baasu jechuudha. Durbaa akkuma argitan, kanaafuu maqaa ani niyyadhee ture Shukriyaa tokko, Sumayyaan hin feene. Lammaffaan immoo obboleettiin tiyya akka niyyaa jettee baastee fi akka niyyaa jechuudha. Akka niyyaa. Akka niyyaa kennaan taane durba dhiira jennee osoo jedhu dhalaa taate akka niyyaa. Waa hundaafuu obboleettiin tiyya kana baastee, ammas obboleettiin tiyya tokko maal baastee, sinaaf jettee baastee fi ani immoo Shukriyaa waan tiyyaa. Saahibni kee tokko immoo Adaanichiin waan jaalatuuf Adaanichi jedhee baaseef jira. Isinis waan jettan ilaalla. Akkuma argitan haala kanaan dhiyeesse. Ahun alhamdulillah. አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? Haala kanaan algaa ifadhee jetteetiniin gabbaate asitti daa'imnittillee kunooti akkuma argitan as jirti. Kanaaf asumaan yeroo isin nyaachisu maaliif viidiyoo waraabne jedheetumaan yeroo nyaachisuuf osoo hin ta'in haaluma kanaan daa'imattiin kun as ciisti durba ta dhalatte rabbaa guddisu. Kanaafuu agamma maqaan baasnee fi isin maqaa baasaa fi maqaa chaanaala gama gamanaatti gadhiisnetti kan namni jaalate keessaanii filannaa jechuudha. Maqaa nu baasa isin koomentii jalatti bareedaa isaa keessaa ilaallee filannaa isinin jenna. Akka sirriitti daatatti kennaa, kanaafuu maqaaleen filannee ni jira, isinillee immoo keessaa akka tolu nu filadha. Haga ammaan baasnee fi kun warra isin himne durbaaf dhiirallee ka ta'u adda baasu jechuudha. Durbaa akkuma argitan, kanaafuu maqaa ani niyyadhee ture Shukriyaa tokko, Sumayyaan hin feene. Lammaffaan immoo obboleettiin tiyya akka niyyaa jettee baastee fi akka niyyaa jechuudha. Akka niyyaa. Akka niyyaa kennaan taane durba dhiira jennee osoo jedhu dhalaa taate akka niyyaa. Waa hundaafuu obboleettiin tiyya kana baastee, ammas obboleettiin tiyya tokko maal baastee, sinaaf jettee baastee fi ani immoo Shukriyaa waan tiyyaa kan yaadee ture. Doktora ምን ነበር ብላ ያወጣችው? Akkas hordoftoota daawwattoota kenna isin filadhaati. Jumaana doktora. Doktortittiin yeroo deessitu maal jetteen, Jumaana jetteen, Jamiila walitti adeemu Jumaana እንደ jetteen. አጋጣሚ ጓደኛዬ ማረባው ጁማ ነው ማለት አለች። Ewa. ራስ እንጂ Hiriyittiin suma jallee Yamantitti ta fooqii kanarra waliin gallu isillee maal jetteen, Jumaana jedhin jetteen jechuudha. Arabdoonni Jumaana kanaaf jaalatanii beeku. Akkas isin jenna, isin tolcha ilaalaa keessaa ka filatame waantiyyaa Shukriyaa, akkaniyyaa, sinaaf, Jumaana, Juurii kun hunduu isiif. Kana keessa irratti walitti dhabu jirra jechuudha. Maqaa hedduu baasnu jennee ani Sumayyaan. Habaab እስካሁን አልበላሽም? ግን በቃ ምግብ እበላለሁ። እኮ አይዘጋም፣ ይከፍታል። ሰከንድ ትቆይ ይከፍታል። ልዩ እና በፍረት ትላለች። ሳትምሽ ይዘርቅ ሸማሙ ፓፓይስ እሺ፣ ሙዙን ጨርሽ። ይሄን እንዴ ፍሬውን ላስጥቼ ነበር። ሙዞቹን ጨርሽ። Akkasii kana keessaan Sumayyaa irratti wal dhabutti waan jirruuf isin filadhaati. Lakki keessanirrallee kennoo yoo jettan isinis maatii kenna. Ka ta'u laalaati. Ka hiikaa qabu wayi waan akkanaatiif isin wajjin deemaa ka jettan wayi laaltanii hiikaa sababii maqaa san baastaniif illee koomentii jalatti wajjin nu barreessaa isin jenna. Keessaa filannaa isin jenna. Kunoo akkuma argitan isinillee gadi baasnee dhufne, alhamdulillah jennee jirra jechuudha. Dhuftee xiqqoo eega boqonnaa fudhattee booda siree ifadheettee siree irraa gabbuutee as dhuftee ni ifatte jechuudha. Achuma shorbaa dhugde, achuma maraqa nyaatte, achumatti waan nyaattu nyaatte. Achirraa akka ol ka'uu hin dadhabne wanni jette. Akkasiin jennaa taafte immoo warroottan ilmoo hin qabne Rabbi ilmoo isinii haa kennu. Warra jaarsa hin qabne, warra jaarsallee hin qabne Rabbi jaarsa isinii haa kennu isiniin jenna. Kan heeruminis kan fuudhinis Rabbi isinii haa razzaqu, isinii haa kennu isin jenna hunda keessanuu. Kanaaf du'aa waan nu gootaniif isinillee galatooma. Du'aan teessanis qeebalamte jirti. Nagayaan hiikkatte, ilmoo nagayaan nu deette isin jenna. Galatooma isin jenna deebisaadhaan nagayaan nuuf turaa baabaa. Eega maqaa baasni booda waliin dachaanii kan dhufnu ta'a jechuudha. ምን አደረገች? ከዛ በኋላ የለም ቪዲዮ እየተቀረጸ ነው። እስክንጨርሰው ወሬያችን እስክንጨርስ የለም ወሬያችን እስክንጨርስ እና ከዛ በኋላ ምን አደረገች? አልጋ ላይ መውጣት ፈለገችና ህፃኗ አልጋ ላይ መውጣት ፈለገችና መውጣት ፈልጋ እንደዚህ እቅፍ አድርጋ ተኝታለች። እሷን ጀሚላ ናያ የላ ማማ የላ አለች። አስገቢያት እዛ ውስጥ አንሺና ካልጋው ላይ እዛ ውስጥ አስገቢያት፣ አልጋ ውስጥ ማለት ነው። የላ እሷን ሀያ ሀያ እዛ አስገቢያት አለች። ዳዱሽ ዳዱሽ ቁጭ አድርጋት አለች እዛ ውስጥ። ከዛ እንደዛ ብላ እሷን አስገብታ ራሷ እናቷ ጋር ልተኛ ማለት ነው። ሁሌ አሁንም እዚህ ጋር ተኝቼ ማማ የለ ሳቅፋት ደስ ይላል ትላለች። ያው እያታለን እያጫወትን እንዳትቀና ነው እያደረግን ነው። እንደዛ ነው ማለት ነው። ገና ገና አይደለሽ በጣም ከሆነ አሁን በቃኝ። ወላሂ አይ ትንሽ ወላሂ በቃኝ። እቺን በቃ እና ለማንኛውም ወደ ቤተሰቦቻችን መጀመሪያ ላይ እንደነገርኳችሁ በሲስተም እንድትበላ ነው እንጂ ቪዲዮ መቅረጽ ፈልጌ አይደለም። ካሜራውን ያስቀመጥኩት እንድትበላ ቪዲዮ እንቀርጽ ነው። በላች በዚህ ሰበብ ማለት ነው። Akkasii hordoftoota daawwattoota keenyaa akkuma jalqaba durarraa isinitti himetti viidiyoo waraabuu barbaadee osoo hin ta'in malaan haasumayyaa nyaatuuf akkana viidiyoo waraabaa haasayaa jirutti fakkeessee nyaachisuuf kaameeraa kaa'ee jechuudha. Hedduu waan hin nyaannee fi siistama kanaan nyaachisee jira jechuudha. Naaf tolee jira amma hedduu waan nyaatteef hin gaafi maashaallah nyaattee jirti. በቃኝ ወላሂ እቺ ልጅ ውሰዳት። እቺ ኑንዬ ኑንዬ ኑኑ ኑኑ waan jabilan taatu laala akka daa'imatti taati. Akka mucoo xiqqeetti akkeestii daa'imatti xiqqeetti akkeestii akkana godhatti.